بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي الكرام، هذه درس من دروس قصص الأنبياء، الدرس 146 من قصة عيسى، الحلقة 13. Kabajamtoota hordoftoota barnoota keenya seenaa ambiyaadha. Kuni barnoota keenya kutaa 146ffaati. Seenaan keenya seenaa nabii isarraa kutaa 13ffaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa seenaa nabii isaa hedduu nutti haasawee ture. Halkan dabre ammoo seenaa irraa barraahe keessatti wanta rabbiin nabii isaadhaan jedhe kitaaba isaanii, kitaaba injiil san keessatti gaafa rabbi beeksisatti godhu akkana jedheen kan jedhu abbaan seenaadha Ibnu Katiir. Hogguu seenaa kan hedduu irraa nu barreessutti rabbiin akkamitti akka nabii isatti haasaye seenaa hedduu wajjilaallee jirra halka dabre keessatti. Isaan keessaa rabbiin guyyaa samaawaataa fi ardii tana uumu, yaa Ciisaa, nama asii gabricha rabbiiti, ergama rabbiiti siin jedhee akkasitti si beekee ana tokkocha kofatti gabbare, ummata kan kee irra jannata ollaa kan kee godha, jiruu duniyaatittillee si wajjin jiraachisee akirallee jannata ollaa kan kee taasisa. Ammoo nama si'ii fi haadha kan keellee gabbaramaadha jedhee si gabbare, ibidda keessaa rabadaa ibiddaatitti isaan gubaa jechuu gaafa samaawaataa fi ardii kalaqu tana murteessee jira jechuu rabbiin nabii isatti dubbatee jennee laalle. Sana booda hoo وقضيت يوم خلقت السماوات والأرض أني مثبت هذا الأمر على يد عبدي محمدا وأختم به الأنبياء والرسل. أمس نمرتيسي جئين يا ربين ويا سماوات في أرضي أوم مرتيسي أني مثبت هذا الأمر، أني أمري كان كالرقا سوان سلا أجج ستكن كان يا نبي عيسى، أجج ستكن كان أكان قد رقا قد الآبون على يد عبدي هركا قبل محمد صلى الله عليه وسلم، محمد الرتي amrii kana ilma namaa hundaafuu ifa galchee ifatti baasaa. Hattan ummanni sunilleen hoo dide, si boodallee yogguu ati biraa deemtellee kasi gabbaru taate, amrii tana namni isaanii karaan isin jirtan kun karaa akkanaati, rabbi waan akkanaa isinii murteesseedha jedhee ka isaanitti himu, amrii kana guutuun guututti ifa godhee kan isaanii himu harka nabiyyii kiyya gabricha kiyya Muhammadii irratti murteessee jira, isatu ifa baasa jechuu irratti murteessee jira guyyaa samaawaataa fi ardii uumuu. وأختم به الأنبياء والرسل، نبي محمدي سنين أنبيوتا في إرقمتوتي يهندا إسان تمرة إسابودة نبيي في رسول تقل الليل هندفو إني تمر أنبياء قد إرقا جد فسماواتا في أرضي أوم مرتيسي جرا. ومولوده بمكة، إدون النتلة نبيين أكناكن مكة. ومهاجره بطيبة، إدون النت قدان أمو طيبة في مدينة جتشورا طيبان مكا طيبان ثم مكا مديناتي يثرب اللي جدأمتي دران يرو ربي نقرأ كسد بتجرا طيبان جدأمتي مدينة أمو إرك رسول الله ست قرانين بودا مدينة مقايفي. وملكه بالشام، موتمت إساء مو بيا شامي تتي موتمان إساء الدون الترقاتو شامت ما بيكمو موتمت علي فاتي قون سنكستي علي إدو موتم فيه كسمة بيا شامي قل أتيتش بيا إلا كان خيستي بيكم على ليس بفض ولا غليظ، نما أكان فكتانا ماتي في نما أمل حماتو هنتاني ولا سخاب في الأسواق، إنما مقالا كيسا اللي ديمي إيول لمتي نما ناموس أكان بريدا تأيتي نبيين سن. ولا يتزين بالفاحش، وان فكتو الآن كان بريدو متي إني فكتون هنتي سرى فقول. أسدده لكل أمر جميل، نبيي سنقد الآبا أمري أكان وان سلا قص بريدا تهي هندان قد الآبا waan silaa gosa bareeda jedhame hunda isa keessa kaa isatti isattiin uuma nabiyyii kanaan amrii silaa bareeda jedhame bifas haa ta'u, akhlaaqa haa ta'u, dalagaa haa ta'u, amrii silaa bareeda jedhamu kulli isa keessatti isaa guutaa jedhe rabbiin. وأهب له كل خلق كريم، isaaf kenna haala akkaan bareedaa fi kabajamaa ta'e kulli isaa kenna nabiyyii saniif. وأجعل التقوى ضميره، كيس إسا صداكيان قوتا كيس إسا صداكيان قوتا. والحكم معقوله، والحكمة معقوله. Sammuu isaa beekumsaan guuta, xikmaadhaan guuta, xikmaa ogummaadhaan guuta sammuu isaa. Walwafaa'a xabiicatahu, beeylama guutuu xabi'aa isaa taasisa, uumama isaa taasisaaf. Walcadla siiratahu, seenaa isaa taasisa, likkii dalaguu, waa hunda keessatti likkii dalaguu seenaa isaa taasisa. Walhaqqa shari'atahu, shari'aa haqaa, karaa haqaa karaa isaa taasisa. Walislaama millatahu, millaan isaa, karaan isaa karaa islaamummaati, islaamummaa taasisaa fi amantii isaa. Ismuhu Ahmad, maqaan isaa Ahmad. Ahdii bihi bacda dalaala, isaan qajeelcha irra hedduu jallinna hedduu isaan qajeelcha. Wacallimu bihi ba'da aljahaala, irra baay'ina wallaalaa hedduu isaan beekumsatti baasa. Nabiyyii saniin dukkan akkam keessa Rabbi nu baase sababa nuti amantii islaamummaa qabachuudhaan, jallinni akkam keessa Rabbiin nuti sababa nabiyyii Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyii jennee dhugoomsine itti amanuutiin dukkana mee keessaa nu kaase. Ati marti yaadadhume seenaa si duratti dabre ka biraa achi hin deemin, seenama biyya kan kee keessatti abaabayyoota kan keetiif hakayyoota kan kee irraa dabre yaadadhu. Akka anaaf si'ii ifa kana keessa hin turre, isaan jaahilummaa guddaa keessa turan, wallaala guddaa keessa turan, dhagaa fi muka gabbaraa turan, dukkana hedduu keessa turan, jiruu akka nuti har'a keessa jirruu keessa jiraatanii hin turre. Dukkana meeqa keessaa bahee ati marti waan biyya keetitti jiru duraan waan silaa seenaa dhagahaatu guddatte, abbootii kee fi akaakayyoota kee irraa dhagaa guddatte yaadadhu. Rabbi waa meeqa si baasee jira sababa nabiyyii Muhammad sallallahu alaihi wasallam itti amantee, Qur'aana Rabbii dhugoomsu, Qur'aana Rabbiitti amantee nabiyyii Rabbii dhugoomsuutiin. Kanaafuu isaan karaa hedduu qajeelcha, jallina hedduu keessaa ilma namaa baasa, isaan daandii bareedaarra nama gadi dhaaba. Karaan isaa karaa islaamummaati. Ismuhu Ahmad, maqaan isaa Ahmadiidha. Hedduu namaa jallina hedduu isaan qajeelcha. وأغني به بعد العائلة، هي هدو التين درومس. وأرفع به بعض الضعة، هدونا ما قد أنا ما إسان الفودة أكم كربي صدركا نما إن دين كان برتشوتين صدركا إسا ربي الفودة هدونا ماتي. وأفتح به بين آذان صم وقلوب غلف، إسان بنا قرة شفمتو تاتي، قرة دودو تاتي، قرة دوديجر إسان بنا. نمني إسلام ما تن ربي إسان كنين قرة إسا دودال، gurra duudaa tahe isaan bana. Waquluuban gulfa, qalbii cufamtuu taate isaan bana. Wa ahwaa'an mukhtalifa, fedhii hedduu adda adda facaatuu taate walitti qabaaf. Almutafarriqa, ummata addaan babaatu taate tokko godha. وأجعل أمته خير أمة أخرجت للناس، أمة إسال الرجالتو أمة أردي تنخيست أمك إسال رجالتو أمة تايس أمة إسال أمة نبي سني أمرين تنهندو والرب كتابة أنجيل كيستي نبي عيستي هاسو جتشا أمرين أم هاسو تجرتن هندو. يأمرون بالمعروف، أمن إسات جالتو أمة ربي دتشيتا نرتي أمي جالتو أمة إسي قدا وانت إسان جالتو تهنين. يأمرون بالمعروف تلتت والأججن، وينهون عن المنكر همتورا والأوغني، إخلاصا لاسم مقاكي يقول كل سود أبجج، وتصديقا لما جاءت به الرسل، dhugoomsuudhaaf jecha waan ergamtoonni Rabbii ittiin dhufte dhugoomsuuf jecha. Alhamuhum at-tasbiha wat-taqdisa, subhaanallahi fi laa ilaaha illa Allah jechuu isaan irra kaaha, arraba isaanii irra yeroo hunda keessatti subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illa Allah heddummeessan. والتهليل في مساجدهم، مسجد إساني كيست لا إله إلا الله جأن، ومجالسهم تيسم إساني كيست لا إله إلا الله جأن، وبيوتهم منين إساني خيست لا إله إلا الله جلان، ومنقلبهم الدو لقد الديمن كيست، ومثواهم قسم إساني كيست، يصلون لي قياما أبتني لنا صلاة، وقعودا تأني لنا صلاة، وركوعا ركوعا ليقو أنينا صلاة، وسجودا سجودا أنينا صلاة. ويقاتلون في سبيلي صفوفا، كراكي كيست صفت ترت ديبني كراكي كيست جهاد قدن. قربانهم دماؤهم، وريقني إساني إيقا في وريقا قدن أنا أفجج. وأناجيلهم في صدورهم، قلمين إساني قم إساني كيست إساني متنسى قلمي إساني. أمنا أسين درا ربين أك أنا أفشي قلمي كأنك أم كيس نوكايهن كأن في بر قلمين كأنك أم كأن كيس جراتشون أكمي قرآن ربي جوزني صدما كن قم إلما ما كيست هفز ما بر قم مرة قرأ أما سبحان الله. Rabbiin akka ni'maa nuuf kenne nam tokko ooyuu hin kennine. Qur'aana akka Rabbi nutti buusee nam tokkottuu hin buusne ummata asiin dura dabre keessatti. Mana asiin duraa kitaaba ofii qomarraa qara'uu hin danda'an, kitaabarraa qara'an malee. Nuti garuu qomateenna tana Rabbi galmee nuu taasise ta waa qabattu. Qur'aana kana hogguu haffazuudhaaf yaalle akka nama hin dhibne nuu taasise Rabbiin qomateenna keessa akka walitti qaban. Galmee isaanii qoma isaanii taasisan. وقربانهم في بطونهم وان إسان ملي أنا أفديه سنقراء إساني خيسا قد قبتنيت كراء إسانيتين هل كان يقيان أفدابة ذلك فضلي أوتيه من أشاء سنتو لكي أبا في فريق أن تلكي يسن وأنا ذو الفضل العظيم أن أما اللي أبا تلا قداتي أرجما قداتي جئ ربين akkatti dubbataa waan seenaa tana jabeessu qur'aana irraa immoo uf duratti suuraa maa'idaa keessa rabbiin dubbatee jira. Hedduun isaa waan amma haasofne kana seenaa amma barroofte tana keessatti wanti ammallee qur'aani rabbii jabeessullee tokko tokkoon hedduu ni jira. Suuraa maa'idaa keessa rabbiin hedduu dubbatee jira. Akka rabbiin Nabi Ciisatti waa hedduu itti haasa'e sunitti dhufna funduratti. Akkanaan seenaan tun achi keessatti kitaaba san keessatti barroofte. وسنذكر ما يصدق كثيرا من هذا السياق مما سنورده من سورة المائدة جل أبان كتابك أنا ابن كثير هدو إسا وانكنا وانا محاسوني كان نقوم سو قرآن الرا هدو إسا أفدرت تلوه دافتين أكنا النبي عيسى ربين وانكنا هند برسيسة نتي أمة محمد اللين أمة جالت أمة كتات أمني إسا كن اللين أمني نبي عيسى نترجم بنين إسرائيل كن اللين إرجعني برادة مي إسا بودان أمو عيسى المربي تجته rabbi jetteetuun akkasuma haadha isaalleen gabbaramaadha rabbi jettee gabbaruudhaaf teetti jechuu kana hundaahu beeksisee jira rabbiin. Garuu kana isaan keessaa kan kitaaba isaanii keessatti hin argamu. Mososoqanilleen wanti amma haasofnu kun keessaa haqanii jiran isaan. Uummanni kiristaanaa kan amma kitaaba isaanii kitaaba nasaaraadhaa kun kitaabni nasaaraadhaa kitaaba injiilii wangeela amma jedhamu kana jechuudha. Jijjiiranii guutumatti har'aa kalee miti kan jijjiirame jaarraa dheeraadha. Warri amma dhufe kun jaahiluma. Oma silaa achi keessatti warri duraan jijjiire dhufanii isuma barataniitiin isumaan ilma namaa jallisuudhaaf deeman malee jaahila homaa hin beekan. Wallaala aakhira. Irraa hin beekan isaan. Haqatanii dhoksanii jiran. Jalqabarraa dhokfame. Akkanaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala kitaaba isaanii keessatti dubbate. Hedduu irraa odeesse jechuudha. Ergasii Rabbiin Nabi Ciisaa kana hedduu subhaanahu wa ta'ala seenaa ajaa'ibaa hedduu itti haasa'ee jira. وكان عيسى مع ذلك ليس له منزل يأوي إليه. yeroo kana keessatti Nabi Ciisaan bootaa qubsuma itti galu mana itti galu hin qabu hin galu manatti jecha. إنما يسيح في الأرض dachii keessa deema. ليس له قرار ولا موضع يعرف به. Ciisaan iddoo sabannaadhaa hin qabu bootaa ittiin beekamu tokko hin qabu. Mukafa keessa deemee gaara keessa deemee rabbi ofii gabbara. فكان أول من ما أحيا من الموتى hedduu du'aarraallee rabbiin akka du'aarlee jiraachisu rabbi isaa laafisuu rabbiin subhaanahu wa ta'ala qur'aana ofii keessa dubbatee jira. Akkamitti jiraachise du'aa kana seenaan tun hin dheeratti. Barnoonni keenya ammaan nun dhaqqabsiisu. Waalaa kulli haalitti darsii kenna itti aanuun inshaa Allah Nabi Ciisaa rabbiin akkamitti du'aa akka jiraachisu hayyama rabbiitiin akka itti jiraachise akkamitti jiraachisuu danda'e kan jennu inshaa Allah seenaa itti aanu irratti qabannoo dhiyaannu ta'a. Har'aan barnoonni keenya asuma wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.